Ustaadina yoo qophii jiraattan nu eegalaa. Recording in progress. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. أيام ربي علامات أي در بابا ديدمي جهفار رجيني جرى، بابا ديدمي جهفار رجيني جرى. درسي دبري الرأيتشالا غافي كليسا توكو. Duuba mallayni agartanii isarra jiru, dayniin agartanii Zubayrirra jirtu waliigalatti dayni agartanii 2,200,000 jenne. Alfu alfiniin kuni alfeey alfin kan jedhee fideemi sun. Duuba agartanii waan dayni isaa ta waliigalaatti, dayni isaa ta waliigalaa 2,200,000 jenne. Duuba qaallichi walii rabbiiti. Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala rabbi irratti hirkateeti, yoo dadhabde dayni tiyya tana agartee mawlaa kiyyaan gargaarsifadhu jedhe. Yaa mawlaa Zubayri iqdii anhu daynahu jedhe. Yoo rabbiin kadhadhe rabbiin irrumaa kafalaa jedhe. Waan hikmaati. Duuba akkana jedhe: daynin isaa hagasiiti, rabbiin dachii isaa keessa barakaa kaahee. Duuba agartanii inumaayyuu dachiin wanni gurgurame waan guddaa bahe jechuu, waan guddaa bahe. Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa waan guddatti bahe. Hakiimiin ilma Hizaami yeroo inni gaafatetti Abdallaan ilma Zubayrii ni dhoysee jee. Awwala taraa duraa keessatti hagamtu isinirra jira jennaan, fakatamtuhu wa qultu mi'atu alfin, 100,000 nurra jira jennaan, faqaala hakiimu wallaahi maa araa amwaalakum tasi'u haadhihi je. Dinagdee teessan kanaaf ni bal'attii waan herreguu je. Eegana agartee waan jedheen je Abdullaahin: ra'aytuka in kaanat alfay alfin wa mi'atay alfin, yoo akkana taate hoo jedheen je. 2,200,000 yoo taate hoo jennaan, maa araakum tutiquuna haadhaa jedhe. Akkasitti herrege jechaadha agartanii. Kana jechuun innilleen sahaabaadha. Rabbiin barakama keessa kaa'e jechu, barakaa rabbiin keessa kaa'eefi. Kanarraa ulamaa'iin fudhatanii duba waan je'an, namni tokko agartanii dachii bitatee heddummeeffachuun agartanii homaan qabu. Dachiin tun agartanii barakaa ajaa'ibaan rabbiin isii keessa kaa'e. Waan akkanaa kana agartanii wanna jechuun akkasuma diinagdee yeroo namni sitti fide amaanaa fuudhuu diddee agartee bifa kanaan agartanii bifa liqiitiin fuudhuun akka amaanaan hin adiyyoomneef jecha kunillee barbaachisaadha jedhan. Hojii namaa keessatti wanni akkanaa kun barbaachisaadha. Ammallee bakka jabduu keessatti dhaabbate, yeroo agartee waraanni wal afaan dhaabbateetiniin jedheen keessatti har'a nama miidhamaa fi nama miidhaddu'aa jedha. Waraanni sunillee waraana muslimtoonni lamaan wal lolanii gara nama 70,000 keessa dhume. Waa'ee sanii alimman irraa haasoynu jedhanii, nullee waan irraa haasoynuuf hin qabnu. Duuba kanaaf agartee nama miidhaa fi miidhamama namni achiin keessa du'u jedhee dubbii kana durattuu dubbate. Namni har'a du'u kun miidhamaa ta'ee du'aa, kun miidhaa ta'ee du'aa jedhe. Ilaalcha isaa keessatti akka qiyaasetti akkasitti irraa dubbate jechaadha saabdichi nabii rabbi. Kanaaf eegasanii Aliyyii wal dubbatanii jennaan inni qara faallaa Aliyyii jira ka'ee biraa deeme jedhanii, namni tokko jala deeme eegana agartanii isaa kana duyda duuba waraanee ajjeese jedhanii. Kurna warra jannataa keessa jira nabiin keenya agartanii. Likulli nabiyyiin hawaariyyaa wa hawaariyya Zubayr bin Awwaam jedhe dubbate nabiin alayhi salaatu wassalaam. Akkasuma namtichi kun ammallee mootummaan inni moo'e tokkollee hin jiru. Hin mootuu agartanii inni duuluma qofa nabii waliin deema, Abbaa Bakrii waliin deema, Usmaanii waliin deema, duuba agartanii Umarii waliin deema, zabana isaanillee ni duula jechuu himaa jira. Duuluma kanaan agartee boojuu argate kanaan lafa kana bibbitatee hagana heddummeeffatuun isaa argame jechuu akkana. Duba diinagdeen sun eegana maal ta'e jennee, waan sanirraa hafee ilma dubartiin isaatu hagam argamte jennee, fa asaaba kullu imra'atin alfu alfin wa mi'ataa alfin. Cufti beera sadi afur qaba jedhanii, cufti beera afraniituu meeqa meeqa argatte? 1,200,000 argatte jechuu. Wa mi'ataa alfinii kana kaleessa agartanii. Mi'atu alfinitti qaraane ta'een beeku akka inaan jettan se'a. Fajamii'u maalihi 50,200. Waliigala agartanii diinaggee isaa jechaadha. Waliigalli diinaggee isaa jechaadha. Ka itti gurgurame jechaadha. 50,000 ta'e yunuma wa 200,000. Ajaa'iba rabbii kana. 50,200,000 ta'e jechuudha. Baay'ee tarrafe jechuudha. Baay'ee tarrafe. Kanaaf akkasii rawaahul Bukhaarii jedhe. Hayyee, babar'aatti dabarraa. Darsiin keenya kar'aa baabu tahriimi zulmi wal amri biraddi ilmadaalimi. Baabu tahriimi zulmi, baaba haraaminaa zulmiidhaa itti dubbannuuti. Wal amri, ammallee baaba ajajuu itti dubbannuuti. Biraddi ilmadaalimi jechuun deebisuu agartee ka miidhaa. Namni tokko yoo nama miidhee, waan nama miidhe san namticha miidhe sanii deebisuu. Biraddi ilmadaalimi, baaba agartee deebisuu miidhaadhaa dubbannaa jedhe. Baabu tahriimi zulmi, baaba haraam ta'uu zulmiidhaa dubbannaa. Wal amri, ammallee baaba ajajuudhaa dubbannaa. Biraddi ilmadaalimi jechuun deebisuu agartee zaalima zulmiidhaa jechuu, waan zallaman san deebisuu, waan zallaman san deebisuu jechuu, agartee ka waan zallaman san deebisuu, yoo dinagdee namaa fudhatte deebisuu, yoo agartee nama miite of mijjeessuu fi akka agartanii asiin dura dubbannee dabarsine jechaadha. Baaba ta'uu keessatti akkasani duuba waan nama zallumeen san namtichaa deebisuu duuba. قال الله تعالى، ربين أولاني نجد، ما للظالمين، ساوى لبو في ميدانيف وانتان، من حميم، aanan tokkolleen isaanii hin taane guyyaa qiyaamaa، ولا شفيع، maganta seenan tokkolleen isaaniif hin taane، يطاع، ka qaalii godhamu. Nama kana agartanii dhiisaa je'anii aanan isaa dubbatu hin jiru. Akkasuma agartee maganta seenan manguddummaa namni rabbitti isaa dhaqee isaa dubbatu hin jiru. Namni sunuu ka qaalii godhamu jechuu. وقال تعالى، rabbiin olaani ni jedhe، وما للظالمين، isaawwan lubbuu fi midhaniif waan taane، من نصير، tumsaan tokkolleen isaaniif hin taane jedha rabbiin guddaan. Namni isaanii tumsu tokkolleen hin jiru. وأما الأحاديث، حديث ونرى إمو، فمنها حديث أبي ذر، حديث أبا ذر تتهاد سنرى، المتقدم، دبرا كتئ، في آخر باب المجاهدة جي، في آخر باب المجاهدة. بود أغرتي بابا آية دولودا كيستي كانوا دبتمي يجري. باب المجاهدة كيستي كانوا في بودر سلا حديث سنتو بكا كانوا دفو مليتو إسات. أي كان جدوبا. وعن جابر رضي الله عنه جچار، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرقما ربي جچار أغرتني كان آية قال نجد جچار، اتقوا، صدادا جچار، الظلم، ظلمي كان صدادا. مالي ديرو؟ فإن الظلم، ميدان تن جچار، ظلمي تن جچار. اتقوا الظلم جچون ميدا صدادا جچار. فإن الظلم، ميدان تن، ظلمات jechuun agartee dukkanoowwanii jechaadha. يوم القيامة، guyyaa qiyaamaadha dukkanoowwanii jechaadha. Dukkanoowwanii jee dukkana namattaati guyyaa qiyaamaadha. Miidhaan irra nama miidhan tun jechaadha guyyaa qiyaamaadha jechaadha dukkana namattaatee jechaadha. Dildila jahannam irra dabruu nama dhoowwiti. واتقوا الشح jechuun agartanii ka akkasuma bolola sodaadhaa jechaadha. Agartanii ka bolola sodaadha, donyummaa bololli waliin jiru sodaadhaa jechaadha. Donyummaa bololli waliin jiru sodaadhaa jechaadha. Donyummaa bololli waliin jiru sodaadhaa. فإن الشح jechuun agartee donyummaa bololli waliin jiru jechaadha. أهلك jechuun ni halaake jechaadha. من كان قبلكم، nama isiniin duratti ta'e ni halaake jechaadha. Nama isiniin duratti ta'e ni halaake jechaadha. Nama isiniin duratti ta'e ni halaake. حملهم jechuun isaan san ni kaase jechaadha. على أن سفكوا، dhangalaasu irratti kakaase jechaadha. دماءهم، dhiiggan isaanii wal halaaku irratti kakaase jechaadha. Dhiiggan isaanii wal halaaku irratti kakaase. واستحلوا jechuun halaal godhu irratti kakaase jechaadha. محارمهم jechuun agartee ka waan rabbiin wahoo waan rabbiin haraam godhe jechaadha. Wahoo waan rabbiin haraam godhe jechaadha. Wahoo waan rabbiin haraam godhe halaal godhachuu irratti isaan kaase. Donyummaan akkasii duuba. رواه مسلم. Namni yoo donyoome jechaadha duuba akkasan tahaa jee duuba. Bololli yoo waliin jiraate jechaadha, bololli diinaggeedha agartanii akkana nama godha je'an duuba. سبحانه وتعالى donyummaa bololli keessa jiru je'aniin duuba. Bololli nama halaaka jechaadha, nama halaaka. Akkasuma donyummaallee nama halaaka jechaadha. Hattuuntu wani nama seentee nama ajjeeftuuf maali? Wanni biraan jiru bolola. Bololli wasana irratti bahee duuba osoo qabdu agartee ka isaan qaban isaanii gahuu didee diilaggee dabalanna je'anii deemanii ilma namaallee ajjeesanii ofiillee ajjeefaman. Halkaniin agartee mana namaatti nama seenanii meeqa kamtu xiyyitiin dhahama, meeqa kamtu xiyyitiin nama dhaha. Akkanaa bar. Akkasuma banii Israa'ilii agartee ka warri gaafa kaan nabiyyanaa Muusan agartee ka mee nama kana nuu jireessi, nama ajjeese wallaalle jedhan, namnummaan rahiima isaa isa dhaaluudhaaf hin ajjeefne. Akkanaa bar. Duuba kanaafuu agartanii warri isiniin duraallee ni halaake je bolola agartee bolola halaake jechuudha. Bololli itti kuteeti bololli itti kutee agartanii isaan halaake. Danyummaalleen akkasi duuba agartee diinagdee tantee dhiiftee tana biraa kajeelta jechaadha. Tanteetuun na jalaa hir'atti jettee. Amma namni hedduun bara osoo qabu ka kadhatu hedduudha. Kadhattuu tana yoo ati ilaalte warra osoo qabu kadhatutu hedduu. Hikmaa rabbii kana. Warra osoo qabu kadhatu jechuudha. Agartee bololatu akkas godha. Donyummaadha duuba. وعن ابي هريره رضي الله عنه جچار ان رسول الله صلى الله عليه وسلم ارغما ربي جچار قال نجده لا تؤدن الحقوق جچار لا والله جچار نكنتن جچار الحقوق جچون حقوان نغلچتن جچار الى اهلها ورئيسيتت نغلچتن والله نغلچتن جچار لا مت لام يغرتني موتات جاني لا تؤدن جچون لا والله نكنتن جچار الحقوق جچون غرتي كحقوان نكنتن جچار الى اهلها ورئيسيدا Takkiyyoon deebiftan jechaadha. Alhuquuqa jechuun haqoowwan jechaadha. Ilaa ahlihaa gara warra isiititti yawmal qiyaamatti guyyaa qiyaamaa jechaadha. Guyyaa qiyaamaa jee duuba. Hattaa yuqaada jechuun hamma kafalatutti jechaadha. Gartee ka hamma kafalatutti jee duuba. Hamma kafalamutti. Lishaatil jalhaa'i re'ee agartee gaafa hin qabne re'een gaafa hin qabne jechaadha. Min shaatil qarnaa'i re'ee gaafa qabdurraa hamma kafalatutti. Hattaa yuqaada hamma kafalatutti. Hanga duuba baafatutti jechaadha gado re'een qululluun hattaa yuqaada hamma kafalatutti lishaa amma takkiyyuu haga kafalamutti lishaatil jalhaa'i re'ee agartanii kaa gaafa hin qabne re'ee gaafa hin qabneef hamma kafalamutti mishaatil qarnaa'i re'ee gaafa qabdurra. Akkana jennaan duuba hamma kafalamutti eenyu kafalaaf Allahatu kafalaaf jechaadha rawaahu Muslim. Amma kafalamutti jechaadha lishaatil jalhaa'i re'ee agartee gaafa qabduuf jechaadha min shaatil qarnaa'i re'ee gaafa hin qabne jechaadha jalhaa'iin kun re'ee gaafa hin qabne agartee qululluu jechuudha. Min shaatil qarnaa'i re'ee gaafa qabdurraa jee re'een gaafa qabdu re'ee gaafa hin qabne gaafa addunyaa jirtu yoo waraante guyyaa qiyaamaadhaa ta gaafa qabdu san rabbiin gaafa irraa fuudhee ta gaafa hin qabne tan ammoo gaafa itti godhee tanaan irraa kafaladhu jedhaan waraantee irraa kafalatti. Rawaahu Muslim. Akka kana dalama hattaa yuqaada jechaadha hamma kafalamutti jechaadha lishaatil jalhaa'i re'ee gaafa hin qabneef re'ee qululluuf min shaatil qarnaa'i re'ee gaafa qabdurraa rawaahu Muslim. وعن ابن عمر رضي الله عنهما جتشارا قال نجد كنا نتين كن تاني جتشارا نتحدث كأوديسن جتشارا حجة الوداع هجير أما النار والنبي صلى الله عليه وسلم على نبي ربي جتشارا بين ظهورنا جتشون جدو كأن تجرون جتشارا جدو كأن تجرون لا ندري نتين كن بين جتشارا ما حجة الوداع وان هجين دامنا تي جتشارا وان هجين دامنا تي حتى حمد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم جتشارا غير كما ربي الله فارفتتي وأثنى عليه جتشون هالا أغي سرت أغرتي كأني فارو دنگلا ستي جتشارا ثم ذكر المسيح إيغنا مسيح ندبتي جتشارا مسيح الدجالي كان هكا أغرتني كا جتشارا أغرتي كا باطلا في أغرتي دار ولله كاتي كان جتشارا أيه ثم ذكر إيغنا ندبتي جتشارا المسيح الدجال دبتي جتشارا إرغمان ربي فأتنب في ذكره جتشارا نديرس جتشارا دبي إسا كيست نديرس فأتنب نديرس جتشارا في ذكره ذكري إسا كيست دبي إسا كيست من نبي جتشارا إرغا تقول ربي وان إرغني جتشارا إرغا تقول ربي وان إرغني جتشارا إرغا تقول ربي وان إرغني نبي تقول ربي وان إرغني جتشارا وان إرغني إرغه إلا أنذره جتشارا نبي تسون برسو ملين تاني جتشارا تكيو دنين ملين تاني جتشارا أمته أمة إسا إيه نرى جدالي كنرى أنذره جتشون إسا كان دنين إجرا جتشارا نوح جتشون نوح اللين دنين إجرا جتشارا نوح اللين دنين إجرا ittiin sodaachisee jira ummata isaa wannabiyuuna nabiyyoonni biroollee jechaadha min ba'dihi jechuun isa boodan ka jiran jechaadha nuuhin boodan ka jiran dinniinanii jiran ee jaddaalii tokko jira sodaadhaa je'aniin dajjaal nama je'aniin tokko jira ganaa gabbaha وإنه شأن جتشارة إن يخرج به جتشارة فيكم سنين كيسة جتشارة فما كفي إن سوان دوكتو جتشارة عليكم سنين رتي من شأنه جتشون هالا إسات الران دوكتو جتشارة بل لا إجانتانه وإنه جتشون أغرتي دجال كن جتشارة أعور بلارة جتشارة بلا إجانتانه وإنه جتشون أغرتي دجال كن جتشارة أعور بلارة جتشارة أعور عين بلا إجاتي جتشارة أعور عين جتشارة بلا إجاتي وإنه إن كن أعور عين اليمنى جتشارة أغرتي بلا إجا مرقاتي جتشارة بلا إجا مرقاتي جتشارة بلا إجا مرقاتي. Ka'anna aynuhu akka inumaani fakkaata jechaadha. Aynahu jechuun ijji isaa jechaadha. Agartee inabatun xaafiyaa. Agartee kaa jechaadha, firii inabaata agartee kolola keessaa gabbaate fakkaata jechaadha. Firii inabaata kolola keessaa gabbaate fakkaata jechaadha. Firii inabaata kolola keessaa gabbaate fakkaata. Alaa, dhagahaa jechaadha. Inna Allaha, Allahan jechaadha. Harrama alaykum jechuun isin irratti laguu godhee jira jechaadha. Dimaa'akum jechuun dhiiggan keessan jechaadha. Wa amwaalakum jechuun diinaggee keessanillee. Ka hurmati yawmikum haadhaa jechaadha. Akka haraaminnaa guyyaa keessan kaarraa kanatti jechaadha. Akka haraaminnaa guyyaa keessan kaarraa kanatti jechaadha. Akka haraaminnaa guyyaa keessan kaarraa kanatti. Fi baladikum haadhaa jechaadha. Akka haraaminnaa agartanii ganda keessan kaarraa kanatti jechaadha. Akka haraaminnaa ganda keessan kaarraa kanatti jechaadha. Fi baladikum haadhaa jedhe. Ee, ganda kanaan keessatti, ganda Makkaasan keessatti kaa agartee wazzollomuu wayii agartee akka ta'a. Ee, gandi sun agartee ganda kabajaati. Fi shahrikum haadhaa jechaadha. Akka haraaminnaa agartanii baatii kana keessatti jechaadha. Akka haraaminnaa agartee baatii kanaan keessatti jechaadha. Akka haraaminnaa baatii kanaan keessatti. Alaa, dhagaa, hal ballaqtu, sila geessee jira jechaadha. Amrii kana geessee jira jechaadha. Sila geessee jira ummata isinitti. Qaaluu, ni jedhan, na'am, ee, geessitee jirta jechaadha. Geessitee jirta jedhanii. Ji'uu jechuun hin deebi'inaa jechaadha. Ba'adii jechuun eega kootii jechaadha. Kuffaaran, kufrumatti hin deebi'inaa. Yadribu, kadha'u haala ta'een jechaadha. Ba'adukum jechuun gariin keessan jechaadha. Riqaaba ba'adin jechuun agartee gateettii gariidha jedhe. Ufii walit deebitanii walin fixinaa jechaadha. Ufii walit deebitanii walin fixinaa jechaadha. Ufii walit deebitanii walin fixinaa jee duuba. رواه البخاري، إمام البخاري قباس جري، وروى آية مسلم بعده، غريم ومسلم توديس جي. وعن عائشة رضي الله عنها جتشار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقما ربي جتشار قال نجري من ظلم جتشون نمني ميد جتشار قيد شبر، قيد شبر جتشار غرتي أغتا كوتكا جتشار من الأرض جتشون دچرا كميد جتشار دچرا كميد كتچي أبليس سافرة جتشار كا غرتي بوي تكتي دبلتي جتشار كديفة تكتي دبلتي. Tuwwiqahu jechuun isaa kanatti ni fannifama jechaadha. Min sab'i ardiinaa jechaadha. Dachii torbanirraa itti fannifama jechaadha. Itti dooqeffama jechaadha. Itti fannifama jee akka agartee kaacalleen itti fannifamutti. Guyyaa qiyaamaadha jechaadha. Nama dachii namaa agartee miidhe jechaadha. Ka dachii namaatti dabre jechaadha. Ka dachii namaa dhiibe jechaadha. Ka daarii namaa dhiibe jechaadha. Guyyaa qiyaamaa kanatu itti dalagama. Tuwwiqahu jechuun itti dooqeffama jechaadha. Min sab'i ardiinaa jechuun dachii torbanirraa jechaadha. Dachii torbanirraa jee, muttafaqun alayh. Riwaayaan biraa agartee isa dachii keessa gad dabarsan jetti jechaadha. Tuun agartee kaa itti fannisan jetti jechaadha. Duuba agartee kaa dubbiin akkamii kayfal jam'u jennaan. Isaa kana dachii jala gad dabarsanii jechaadha. Fuudhanii dachii torban irra kaahan jechaadha. Akkasanii dhaabbatanii jeen duuba dubbii ajaa'ibaati. Muttafaqun alayh. وعن أبي موسى رضي الله عنه جتشارة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقمان ربي نجري جتشارة إن الله الله لا يملي جتشون بودا أنس، لا يملي جتشون بودا أنس جتشارة للظالم جتشون أغرتي ظالم كان nama miidhu kana qaba qaba. لا يملي جتشون qaba qaba jechaadha. للظالم zaalimaaf. فإذا أخذه yeroo isa kana qabe jechaadha. لم يفلته isaa kana agarteen fulla hin futtaafachiisuu jee duuba. Haga awwalaa qaba qabaaf, hagani nama miidhuu qaba qabaaf jechaadha. Ittuma laala jechaadha. Gaafa qabeef moon fittaafachiisu. Rabbii yeroo nama tokko jechaadha osoo inni zulmii dalagaa jiru jechaadha gartee ka itti bal'isu gartee jechaadha mala Rabbiin ittiin qabu jedhan subhaanahu wa ta'aalaa. ثم قرأ jechuun eeganaani qara'ee jechaadha. وكذلك أخذ ربك، وكذلك jechuun akkuma sanii jechaadha. أخذ ربك qabaan Rabbii keetii jechaadha. إذا أخذ القرى warra gandaa yoo qabe jechaadha. وهي ظالمة haali isiin lubbuu fi miiten. إن أخذه qabaan Rabbii keetii jechaadha. أليم jechuun laalessaadha jechaadha. شديد jabaadha jee duuba. متفق عليه. وعن معاذ ججار رضي الله عنه قال نجري بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقما ربي نيرجع ججار فقال نجري إنك آتين كن ججار تأتيني دفت قوما أرمى كنت من أهل الكتاب ورا كتاب الرا فدعوهم إسان سيامي ججار ورا كتابا ججو يهود ونصارى فدعوهم إسان سيامي ججار إلى شهادة أن لا إله إلا الله gama ragaa bahuutitti jechaadha. Takkii gama beekuutitti jechaadha. Haqaan gabbaramaan hin jiru Allaha malee jedhanii. وأني رسول الله أنين كن اللي إرقما الله تجرني كما بيكوتي جتشارا إسان كان يامي. فإنهم يو إسان سن جتشارا أطاعوا لذلك جتشارا سن كيست كالي سقدن. فأعلمهم إسان سن برسيسي جتشارا أن الله الله قد افترض جتشون رقمت دركما قد يجرى جتشارا عليهم إسان رتي خمس صلوات صلاة شنا في كل يوم وليلة halkanii guyyaa keessatti jechaadha. Salaata shan isin irratti dirqama godhee jira jechaadha. Gartee akka kana jedhii himiif. فإنهم يو إسان أغرتي كاتان جتشارا أطاعوا لذلك يجون سنين كيستي كقالي سيقودا يوتان جتشارا فعلمهم إسان سنبرسيسي. Anna Allaha Allahan jechaadha qad iftarada ka qaalii si godhan yoo ta'an jechaadha facalimuhum isaan san barsiisi. Anna Allaha Allahan jechaadha qad iftarada godhee jira jechaadha firdii godhee jira jechaadha alayhim isaan irratti sadaqatan jechuun agartee kaazaka. Tu'ukadu jechuun ka fuudhamtu jechaadha min agniyaa'ihim jechuun dureeyyii isaanii irraa jechaadha faturaddu ka deeffamtu jechaadha alaa fuqaraa'ihim jechuun dhaboowwan isaanii irratti. فإنهم يو إسان سن جتشارا أطاعوا لذلك سنين كيست قالي سيقودن جتشارا فإياك لبو كيف جيسي جتشارا وكرائم أموالهم cocollee horii isaanii irraa si godhan jechaadha fa'iyyaaka lubbuu kee fageessi jechaadha wakaraa'ima amwaalihim cocollee horii isaanii irraa hijaabun jechuun agartee girdoon hin taane jechaadha girdoon hin taane jechaadha girdoon hin taane jeeni qeebalamti muttafaqun alayhi Bukaarii Muslimtu gabaase jechaadha akka kanaa jee duuba asuma dhaabna insha Allah waan baranne keessa rabbi barakaa nuu haa kaa'u waan dogongore rabbiin irra nuu haa Recording stopped. Ayyee hajji.